Oromoo sabni koo dhiiraa dhalaanii harka fuudhaa shamaa walii galaanii. Dargaggoof shamarraan hawwan maanguddoon baganuu jiraatani jiruun waan guddoo. Aanaan natti tole jiraachuun barbaadu. Yaasin. Hanga bilisoomaan Oromoonni hunduu. Uummata koof jedheen fedhii koo wareegee. Qabsaa ofiin qabaa rakkoof dhiphoo arge. Alaabaa Oromoo faajjii walabummaa. Hiddaaf dhiiga lafee goota kumaatamaa. Kan ittiin beekamnu mallattoon eenyummaa. Sirraatti ni duunaa siif ni wareegamna. Goota hedduu du'ee. Wanni dheeresseefi. Hin dheeressine, hin dheeressine. Sirboota egaan daawwattoota keenya sirboota isaatirraa tokko tokko isinii tuttuqaara. Walitti aansaan jiru sirboota isaa keessaa caafi caafi isinii tuttuqee isin yaadachiisaa jira. Akka wal keessa isin harkaan dhoofne. Innaa 440,000 geenneerraa gooliin kenna 200,000 gamuu Kuma dhibba galuudhaaf sadi. Qoy kuma tabba. dhibba sadii Nani. galuudhaaf leenca lama waan hin geenne nu hafa. Warroonni makiidhaaf namoota biraatti push godhaa jirtan, makiin gaafa 26 tapha qabdi. Guyyaa keessa guyyaa 3 giiftii keessan qopheeffadhaa. Oromoo tiyya, maakiin nuuf maal akka isiin taate guyyaan nu itti alagatti mul'isuu qabnu gaafa guyyaa 26ti isiniin jedha. Maakiin Oromoof waa hunda jechuudha. Dirooniidhaa, shugguxiidhaa, kilaashiidhaa. Wallaahi ani waan isii ittiin ibsu hin qabu. Imimmaan isiin saba kanaaf booyaa baate san guyyaan isiin ittiin kolfitee fuula san jijjiirtu guyyaa sani jedhee abdadha, inshaa Allah. Ulfaadhu. Saniifuu ammas immoo baay'inni keenya maal akka tahee fi maakiin Oromoof maal akka taate guyyaa san diinatti mul'isuu qabna. Fakkeenyaaf yoo isaan 100,000 gayan, nu miliyeenaan dura deemuu qabna jedhee abdadha. Saniifuyyuu ka guyyaa aslii sanii miti. Aslii harka 10 deebi'ee guyyaan sun mul'achuu qaba waan jedhu abdii qaba. Saniifuu Galatoomii. Oromoo tiyya, lukkurraa haga lubbuutitti maakii irraa wanni hambifannu hin jiru. Jabaadhaa, guyyaa san Rabbiin ittiin hunda keenyayyuu nu haa gahu. Kanaaf guyyaan sun guyyaa addaati jedhee eega, inshaallah. Hundi keessaniyyuu Oromoo tiyya itti qophaayaa. Anatu seenaa dalaga waan jedhuun dhufuu qabna. Guyyaan kun maal ta'a jechuu qofa osoo hin taane, anatu seenaa dalagee gaafa san mul'achuu qaba waan jedhuun akka dhuftan isiniin jedha, kun dhaamsa kiyya. Galatoomi, ulfaadhu. Mubee keenya, Rabbi umrii si haa dheeressu. Galatoomi, ulfaadhu. Har'a sagantaan michuu seenutti waan ta'eef, ilillillee ta'e, aayiskiriimillee ta'e, xiyyaaras ta'e, sayyaaras ta'e, leencas ta'e, sagantaan sagantaa artistii keenyaaf qabsaa'aa keenya gameessa michuu seenutti waan ta'eef, maqaa michuutti irra qabaa push godha. Warri makii mootuu as keessa fiqirii agarsiisuu barbaada minaamin makiin ganaa daa'ima malee jaalan geenne 26tti taphni isii guyyaa saniif ol kaayaa fi Erbaat. Wow, Elias Sani, Elias Sani, baga nagaan naa dhufte. Bush and by English. Ati afaan Oromoos xiqqoo xiqqoo ilma Oromooti si beeka. Afaan Oromoo nu hubattu waan ta'eef, anatu afaan ati dubbattu sirriitti beeka waan ta'eef, Bush and artist Michuu Seenaa, put profile and send any gift. TikTok Lion. Universal Asli Maki Ingiliffan beektanu afaan keessa qabadhaa ta'a. Faranjootuma hin gaafadhe man. Eenyu beekaa jedhee. Send lion jedhin ka. Elias, push artist Michu Sena, tap tap and the first tap artist Michu Sena and send any gift. Lion, red car, anything, any gift. Oh, waan Okay? argine. Oh. Ingilizyaa Obsi kaa, keessatti miti. obsi na saalfachiisu Elias. Afaan hin Waan beeku argine. wallahi. Afaan hin beeku. Ilma Oromooti nan beekaan. Ameerikaa jiraata. Ingiliffaan itti himi kaamee. Itti himi Ingiliffaan. Nurraa us. Ingiliffaa itti himeen kee kalas. Teessee ilaalta. Nan du'e kaan. Yoo inni ergute, anatu fida bakka hin fide. Dhumeera kana kana naa No, yoo inni ergin Click on. Ingiliffaan Oi, oi. Click on. Michu profile and send any gift you want. Okay? Elias Sani. Jira ka kan na furu. Ay! Oromoo United ko. Eessa abbaa kooti si kaadhaati mataarra na jirta wallah. Oromoo United. Neymar ice kee liqimsi ofumaa keeti. Waslaatta. Bakkuma galchuu qabu galee. Wallahi leenca mu'eeko. Sumatu leenca. Sumatu leenca. Leencaaf leencatu malee. Asli. Maki. Nuutiin irra ta'a. Nan guuta 300. Nan gaabbi'an 260 irratti naa bu'an. This lion man. This lion man is Michu Sena. Tap and profile Michu Sena. Send any gift. Lion, elephant. Aha. Elephantiin arba miti si. Jira Gift keessa. Gaala. Gaala. Wallahi. Nasriin Okay. gaala ergite. Okay. Gaalli 10,000. Lakki gaalaa miti cameliidha. Gaalli camelii doctor. Camel. Camel hin jedhe. La hawla wala. Camel. Camel. Eh. Elephant. Elephantiin garuu jira moo hin jiru? Giftii keessa. Hin jira. Waraabessaaf arba dhabe jechuudha. Irratti dhaa ture man. Michuu garaan dhukkube. Kanaaf all of you Allahu Akbar Anas eessa gale? Hin beeku. Yaa jarana rabbii jedhaati profileii tuqaa silaa fixeeraan. 20,000 50,000 gargaari jennee gargaarsuu dandeenya inni nuun gargaara. Kanaaf jabaadhaati click godhaa profileii eeyyee jabaadhaa galaa 11,000 kana nam tokko cufaati. Baabii kana cufna jaallataan jiru haasaan dheerachuu. Taphatti jijjiirra jabaanne. Allahu Akbar Anas yaa Anas. Nama sin saalfachiifne qabda. Thank you. Qo'a Ingiliffaan si galateeffadha. Anas. Qo'a Ingiliffaan dhiis. Ingiliffaan diaspora. Saahiba haare. Saahiba. Okay. No, My brother, my brother Anas, inshallah, tomorrow you umriin kee dheeratu, you died inshallah, go to Jannah. Ana mama tuffii ati afaan Ingiliffaan baradhe irratti qabdu iyyuu. Kana jechuu baara. Wallah weera jedhe. Ingiliffaan galateeffadhu. Galateeffadhaan jira miti maal jedhaara. Rabbi jannata si haa geessu jaala maaltu jira. Gaafa namni cinqame rabbi sin cinqee cinqame Jannatni nafsaa ture Ingiliffaan. aslii miti. Ingiliffaan jannati maal inni? Janna jedhama. So nu bashannansiisaati immoo hojii kana akka hojjechuu kan wallaahi billaahi. Bravo, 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 Ibra, Allahu Akbar, kottu Ibra. Today is I am happy. I am very happy. I am very good ምናምን maal jedhama Ingiliffaan bannaatacho nan sarda min harkaa bada. Thank you wallahi Ibra. Naqi naqi. Afaan Oromoon galata galchina Ingiliffa kabeetu Mubaarak itti fufee. Annan jira abshira bibii koomichu. Ana si jira Ingiliffa. Hedduu Maaliif hedduu ana ta'a? galatoomi. Efraa hedduu Allah galatoomi. Allah Allah. Mana Gaardanii galata Gaardanii manatti fira hin shaakachuu. qabdu naan jettanii. Fira tiyya No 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 makki. Sin No, laallata no, kun. no, no, Aslii no, laallata no. kun. Aslii laallata kun. No. Kanaaf qurxummiidhaan illee bannaatachu warri na jaallattan warri na jibbitan qurxummiidhaan illee na dhaqqabaa. I say na dhaqqabaa. The meaning of na dhaqqabaa. Mubaarak. Push is this Mubaarak. eenyu na jeeqaa jira. Mute. Anaa dubbachuu Saatii kun barbaada. gubina. Haa Eeliyaas wayyaa rabbii kiyya warra balkaawaa dhiifama naa godhe haa. Hedduu takka dhiifama naa godhe wallaahi amman profileii kee keessa seenee arge maal dhiifama wallaahi Mubaarak kiyya maalish atileen. Daqiiqaa kiyya irraa maaliif haasofta? Booddee dhiifama gaafadhu. Nama ni fannee rabbiin hajaa tantee ta duniyaatiif ta akiraallee walitti sii haa qabu siin jedha inshaallah. Akkam nagaa fayyaadha hunda keessanuu nagaame. Alhamdulillah. Mubii akkami nagaa? Nagaa wallahi alhamdulillah. Ayyee nagalchuu keetiif galatoomee hedduu takka galatoomee hedduu takka ansi dinqisiifadhaa jalqaba irratti. Ulfaadhu. Hedduu takka si jaalannaa. Ati dhugumaan sabboonaadha hedduu takka umrii umrii dheertuu nu dheeradhu akka namatti itti nu Ulfaadhu. jabaadhu. Maatii immoo Galatoomii gaa ulfaadhu. namni hundinuu nama beeka. Ayyee dubbadhu. Kanaafuu yaada gaarii kaaftee mo'amuu hin qabnu mo'uudha qabnaa atumaan follow naa deebisee kaayitaaniin si dubbisaa naa deebisee. Tole tole. Namatti irraa dubbataan jiru beektaa. Ijoolleen ajandaa si deebisee jira qeerroo. Abshiru. Ijoolleen ajandaa godhataa jiru. Hundinuu Kalaas piroofaayilii jaalla irra kaa'achuu kanumaan qaba. gammachuu barbaada. Warri maal taatettanii waa tokko hin taane rabbi umurii siinuu nu fadheeressu dhaaddannoo jabaatee tiktookii 7 sii kenninaa, leenca 7 sii kenninaa, leenca 5 sii kenninaa, wanni jarri waa dagalan leengada leenca 5 yoo si moone leenca 5 uummatuma kee irratti fiddee dhuu kafaltaa mana kee cufattee yoo immoo mo'atamne leenca 5 kafalla amma immoo tiktookii isa guddaa jechuudha leencaa ol shanan isaa sii kenninaa yoo itti nu mo'atte jedhan dhaaddatan tokko mana banatanii jirraa faamilii nutti ijaartee jirraa faamilii isiitu moggaase jedhani eeyyee isiitu moggaase. Kunoo piroofaayilii kanas argu abbaan barbaade namni jibbaasii qabu jechuudha. Kanaaf jirraa faamilii dhugaadha makii moggaafte wanti moggaafteef sabni koo kaleessas ni jiraadha hiikni isaa. Inni si moggaafatte jechuudha. Sabni koo kaleessas ni jira. Du'aadhuma rukutamaadhuma hiraarfamaa ni jira. Hadhas ga'ee ni jira. Yoo rabbi jedhe boris ni jiraata jettee moggaafatte tokko. Keessa immoo hacee yaadachuufanii jette daa'imni kun jechuudha. Yeroo laalu naa ta'e. Ani immoo maqaa Mubaarik Musammaa jijjiiramee hin beekne tiktaakii kiyya jirraatti moggaase kun. Sinii galee. Kanaaf maqaa tiktookii jijjiiradhaa siniin hin jenne piroofaayilii keessan warri dinqisiifattoota dirqamaa miti ammas piroofaayiliin immoo isuma kana ta'uu qaba akka inni bareedu laala. Yaani jechuun bakka tokkotti yeroo akkas ta'e hin bareeda tiktaakii kana hamma jarri maali dhumneerra jedhanii jaratu beellama diiga malee nu beellama hin diignu. Sinii galee jaratu sodaatee lakkii nutti haafu jedha malee makii miti. Jedha dubbadhu obboleessa ko. Xumuradhuu qeerroo. Akkasi Jabaadhaa deeqaa tokko tokko dubbadhaa. kalaas akkuma itti jirtan kanatti itti fufaadhaa inshaallaa. Nafxanyaan nu moo'uu hin qabdu moo'uu qabnaa warri warri kayitaa hin qabnes taaptaapiidhaan warri daawwachuu fedhuus dhufee heddumminni keenyaa diina ni rifachiisaa heddummaanni akkuma gaafas liitanitti san daranitti injifachuu qabna. Kanumaas injaa Oromoo xiyya isinirraa dhalachuu kiyyaaf hedduu takkaan gammadaa umriin haa dheeradhaadha galatoma.